Eessumaan nu eenyu qalbiidhaan hawwiine kan nu si jaalannu. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. إخوتي الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkuma beekamutti egaa kun har'a baatii kabajamtuu Ramadaanaatirra guyyaa torbaffaa taakka jennee jirra inshaallah. Kanaafuu gaa soommanaa wajjinis akka dadaamiti ammallee barakallahu fiikum. Har'a sagantaan keenya akkuma guyyaa shanaffaa Ramadaana shanaffaa ballama seennetti guyyaa torbaffaa yeroo fi islaamummaa waan jiru qabannee dhufna jennee ballama seennee turre. Akkuma ballama keenyatti gaa humna dhufnee jirra maashaallah. Har'a yeroon tun yeroo gisee jennu yeroo macaadii tana hisaabuudhaafii miti jechuudha kan yeroo jennee qabannee dhufne. Yeroo ammaa tana aalamni islaamaa akkamitti jiraadha kan itti qophoonnee dhufne jechuudha. Uummanni addunyaa tana gubbarra jiru maali jira, uummanni islaamaa hoo maali jira waan jiru kana qabannee dhufne inshaallah. Kanaafuu wanti barbaachisu maali? Yeroo fi islaamummaa jennee qabannee dhufne obboleeyyan. Yeroon tuni ilmi namaa kun yoo islaamummaan tana akkaataa isiin itti jirtu beekuun dirqama ilma namaati. Irraa dura osoo waa'ee kana dubbachuu keenyaan duratti ilmi namaa wanni fi dinagdee yookaan ikoonomii isaa hoddommeessuuf barnootaa fi waa barachuu kana wanni baay'isuuf maaliif islaamummaa ittiin tajaajiluu qofa jechuudha. Yoo islaamummaa kan ittiin hin tajaajille taate dinagdeen nuti dalagnu faayidaa takka hin qabu. Barnoonni nuti barannu faayidaa takka hin qabu jechuudha. Barnoonni barannu kun dinagdee nuti dalagnu faayidaa qabaachuu isaa wanni beekamu gaafa amantii islaamaa ittiin tajaajille qofa inshaallah bal'aa. Kanaafuu yeroo ammaa kana uummanni Yahudaatii fi uummanni Yahudaa, uummanni Nasaaraa, uummanni kun hundinuu uummattoonni amantii biraa qaban islaamummaa irratti maal yaadu jiran? Islaamummaa kana maal godhu jiranidha? Gaaf tokko maal jedhan uummanni Yahudaa kun akkana wal qabamee bakka takka osoo taa'u jiranii gaafii takka wal gaafatan. Gaafii isaan wal gaafatan maali? Uummata islaamaa kana akkamitti dhabamsiisuu dandeenya? Amantiin tun akka ol hin kaane sadarkaansi akkamitti godhuu dandeenyaa jedhanii gaafii kana wal gaafatan. Bifa mariitiin beekaa. Kana gurbaan tokko harka baasee Qur'aanuma addunyaa tana gubbarra jira hunda makiinaadhaan fuunee haa gubnuu je'ee yaada dhiyeesse. Gurbaan mariisis jiru kun dhaabbatee maal jee? Lakkii jeen hin taane dubbiin tun. Kaanis uummatuma islaamaa jiru kana hunda masgiida isaan itti saatan dhayinee ibidda haatti qabsiisnu jaa. Kunis deebisaan isaa maal ta'e lakkii hin ta'uu jee kun. Ka Qur'aana kana deebisaa maal kenneefi uummata kana Qur'aana fuunee yoo gubnees Qur'aanni qoma isaanii keessa jiraafi jee. Kanaafuu qoma isaanii keessa akkamitti Qur'aana kana irraa baasna? Akkamitti akka isaan amantii tanaaf dantaa hin godhanne goona jechuudhaan yaada kana dhiyeessaniif inshaallah. Kana gisee san booda maalitti walii galan uummanni hundinuu biyyoottiin hundinuu waan adda addaatiin uummata islaamaa kana mashquul haa goonu jedhanii walii galan jechuudha. Kana uummanni gadi gadi maal fudhatan uummanni Jarman jedhan. Uummanni Jarman akka taariika isaanii Yahudaan kaayetti uummanni Jarman bifa barnootaatiin bifa barnoota manneen barnootaa hoddommeessuudhaan barnoota akkaadaamii kana facaasuudhaan akka amantii isaaniitiin dagatan isaan haa goonuudha jedhan inshaallah. Kaanis uummanni Ameerikaatis maalirra walii gale BBC waan haasawa adda addaa oduulee addunyaa tana gubbarra gaggeeffamu mana manatti isaanii geessuudhaan jedhan. Amma mana mana geessu bisa jedhan televezyiina hundinuu wanni irra guddaa ibaadaa salaata ittiin dhiisnu kitaaba qara'uu ittiin dhiisnu quraana irraa mashquula ittiin taanu TV ilaaluudhaan irra guddaa inshaallah. Kanaafuu ammas inni sadaffaa uummata Chaayinaati jedhan. Uummanni Chaayinaa hoo maal jedhan bilbila silkii isaan harka keenye akka isaan amantii tanaan hin fayyadamne amantii kanaaf hin yaadne bifa kanaan haati tattaafannu jedhan inshaallah. Kana uummanni sanis fuudhee wanta kan waan isaan karoora kaayyatan san hunda hojiirra oolchan jechuudha. Ammoo barnoota gisee jenne Jarman kan barnoota baradhaa jechuu kiyyaa miti. Barnoota maali barachuunis dirqama. Maaliif uummata islaamaatirraa bakka buutee bakka takka teessee uummata islaamaa fayyaduun barnoota irraa takka sanu inshaallah. Ammoo garuu amantii teenya akkamitti akka qabachuu dandeenyudha kan isin ibsu jiru inshaallah. Kanaafuu amantiin islaamaa yeroo ammaa tana uummanni biraa hundinuu isii tana dhabamsiisuudhaaf yommuu tattaaffii godhan nuti hoo hammam takka tattaaffii godhu jirra. Nuti hoo ofirraa akkam taanee jirra. Nuti hundinuu mashquul taanee jirra. Jireenya kana hunda akkamitti deemu jirraan. Amantii islaamaa akkamitti oofu jirra. Amantiin islaamaa nu keessa qalbii teenya keessa bakka tam nurraa jirti. Kana hunda laaluutu nurraa barbaachisa obboleeyyan islaamaa. Kanaaf gurbaan tokko kan Yahudaa gisee dubbatu maal jedha? Ana al-Yahudu wa aftakhiru bihi jedhe. Ani Yahudaadha Yahudummaa kiyyatti niin boona jee. Maaliif jennaan Yahudummaan kiyya waan inni itti boonuuf uummata islaamaa kun nuti akka hin goone hin qabnu jee. Mee akkam faa gootan jaanii dhiyeessaniif gaa. Akkam faa gootan jaanii gisee dhiyeessan kaanee masgiida kanarraa kaanee masgiida tokko dhayneeti gubna jee. Hoggu gubne masgiida kaansa masgiida gubame kana aboo bar ummata sunnii jaaniiniituu bar isinirra gubee jennaan jee boo. Ummanni sunnii kuni kaani ummanni sanis ka'eeti warra masgiida ummanni sunnii jeetti walitti qabamu san dhaqee gubaa jechuudha. Kaanis maal jee ummata kanaatu isin gube. Asii ifumaa firqaa nuu baasaniituma ifumaa waliin nu kaasan jechuudha. Amma fakkeenyaaf ummanni kun islaamaa kun jee. Ummanni islaamaa kun wanta kana kun isaan walitti dirree afaan fi afaan finnee bifa kanaan deemu jirraa jee. Wanti nu hafe waan takka jee boo. Maali wanti tokkichaan isin hafe gisee jaaniin dhalaalee islaamaa huccuu irraa facaasuudha jee boo. Qullaa isaanii akka deeman godhuudha jee. Kuni amma kaayyoo isaaniiti karoora isaaniiti. Akkaataa amantii islaamaatti hin dhabamsiisanii kuni. Kana duuba haalli kun osoo itti fufee jiru nuti yoo hammam takka amantii kanaaf tattaaffii godhu jira nuuf galee jira. Laakiin ammoo ummanni islaamaa akka tokko hin taane qofa ofirraa eenaa jee gurbaan. Akki tokkichaan maali jaanii gisee gaafatan salaata subii jama'aan salaatuudha jee boo. Salaata subii juma'aa salaata subhii yoo salaata subhii akka salaata juma'aatti yoo salaatan gaafa san ummata islaamaa sodaadhu jee inshallah. Kuni gaa dhaamsa gabaabaa jennee waan gaggabaabsineefi hamma kanaaf ardhaaf hanguma kanaan isiniif dhiyeesse inshallah. Garuu fuula duraaf yoo rabbi jee bal'inaan gatteenyee likkitti haasofne inshallah. Salaamu alaikum warahmatullahi. Uno dhufe khayrii baadhaan baadhaate milkaa'e wallaahi namni itti hojjate.